Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, dhiyeenya kana gara gaara mul'ataa deemnee walgahii takka achitti taasisnee turre. Walgahii sanirraa osoo deemu jirru bootaa Iyyaasuun liji Iyyaasuun itti hidhame gaara mul'ataa Girawa jechuudha. Girawa dhaquudhaan bootaa inni itti hidhame san daawwannee turre. Maal akka fakkaattu jechuudha. Iyyaafannoo sagantaa keenya kee iyyaafannoo keessatti waan iyyaafannerra waa'ee Iyyaasuu kanas mee dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Hordofaa laalaa nu wajjin isinis daawwadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, arraan tana bakki jirru tun magaalaa Girawaa jirra. Gaara mul'ataa jechuudha. Gaara mul'ataa kana keessa taarika ajaa'ibaa tokko jira. Lij Iyyaasuu, taarika Lij Iyyaasuu nama jaaniin mucaa Itoophiyaa yeroo gabaabaadhaaf bulchee ture. Mucaan kun intala Mililikiitutu isa dahe. Intalti Mililik isa deeysee Mililik waan ilmoo hin qabneef jechuudha. Yeroo san keessatti Lij Iyyaasuun akka aangoo qabatuuf mucaa isaati. Duba Hayila Sillaaseen yeroo gabaabduudhaaf inni aangoo qabate san keessatti duula irratti taasisuudhaan bootaa hamtuu, bootaa akkanatti hurreen isiittis hammaattuu fi gamanaan qarree gamanaan qarreedha. Bootaa tana fidee asitti hidhee jaaniiti taarikni isaanii yeroo hedduu kitaaba irra barachaa turre. Araba bakka san dhufnee jirra. Bootaa inni itti hidhame jechuudha. Mee bootaa inni itti hidhame tana hojii laallaati nu hojii daawwadhaa isiniin jenna. Mooraan tun gaa bakka Lij Iyyaasuun itti hidhame sanii. Qophiin dawaa fi iyyaafannoodha. Har'a kanaas iyyaafattee jirti. Bakki sunis bakka xiitii asii wulii diina gatee eegan duratti Iyyaasuu. Amma diinni yeroo san eegan Xaaliyaanii fi Jaarraadha irraa eegan. Xaaliyaanis baasuudhaaf yaalii godhe Iyyaasuu. Jaarraanis baasuudhaaf yaalii godhe. Yeroo san Xaaliyaanii fi Jaarraa irraa eegan. Ammoo Iyyaasuun bara 1921 qabame. Bara 1921 akka qabamu ta'a. Hanga 25 fichee ture. 25 irraa hanga 27 konyaa kana dhufuun mana Dajjaashmaach Goobanaa ture jechuudha. Tulluu gubbaa bakka amma jal'aaba godhan kan achi ture waggaa tokkoof. Amma tokkoffaan Iyyaasu, kalamadaa fi Tawaarii Tasammaa Bunee Kajaam. Sadaffaan Teediroos Iyyaasuuti. Mucaa maal fakkaatu as keessatti ijjeessan jechuudha. Innaa maali, amma yeroo san Iyyaasuun bakka amantii kanaan wal qabatee amantiin musliimaa tuni babal'achuu qabdi. Bakka jirrutti masgiida ijaaruu qabna jedha. Guyyaa ayyaana masqalaa kana kabajuu dhabuun waraana bittinneessa. Bakka sadiitti jechuudha. Ammas Ingilish, Xaaliyaan, uummanni biyya alaa hogii dhufe bada dudulloota jee waan tuffatuuf Hayila Sillaaseen danaa daraachuu jaaf gajjaaf. Kun nama kabajaa, kun nama kabajuu bakka sanatti so'atu jiru jechuudha. Re'ees hogii qalu bismillaan hin jiru. Itoophiyaatti hidham jee qala walqixxummaa dimokiraasii ka fide isa. Amantii hundi walqixaa tuffatamuu hin qabu ja'a Iyyaasuun. Mirgi namaa dhala namaa hundi walqixaa ja'a. Innaa kanumaafuu inni bakki kun bakka xiitii qaamu. Bakki sunis bakka xiitii qaamu. Asii olii eessa waraanni yeroo sanii nama 250 fatno kan Iyyaasuu eegu jechuudha. Maaliif bakka tanatti xiitii maaliif kaa'uu barbaachise? As keessa wanni kaa'uu barbaachisuuf wanta laa giraamaan giraamaan kaa'aniiti yeroo san Xaaliyaa Jaarraa irraa eegan, Xaaliyaan irraa eegan. Maali, isaan kun baasuudhaaf shakaru jiran. Kanaaf asii gatii. Maali, bakka amantii tana wal qabatee inni kun nu ba'u qabaa jechuudha. Laafi akkasitti barbaada jechuudha diinillee isa baasu. Kun bakkuma waatti qopheeffatan. Kun bakkuma xiitii kana. Kaffaa seennee turre. Jaabir ammoo ajaa'ibatti beeka dubbiidha. Gala ilu. Gana seenaan inuu yoomiin wanta gana. Idaa dalagaa dheertuudha, lubbuu waan jalaa bitte. Bar manuma hubattee. Lakkii gana. Hotta hotta. Laa wali beeka. Hotta inuu yoom gartanii mi gana. Suut. Haada si dhawannee bargaa Jaabir. Haada si dhawannee jira. Amma kanaas meeshaa ammayyi meeshaa tokko jira. Kan gaafa gaafa Iyyaasu gaafa Iyyaasuudha akkanaa ta'a. Laa meeshaa ammayyaa hunda ni qabna. Kuni laa sheekh laa algaa kunoo qawwee dullaa ta isa jeefte tana laa sheekha kunoo tan ta dachee keessaa baafne laa tana laa tana qaafadha kaafadha laa tun ammaa meeshaa gartee gaafa san awwaalan yeroo san awwaalan chikoosii fi minishir amma nuti maal jennaan wajigra jennaan wajigra kanaan isa jeesan kanaan kanaan isa jeesan eessatti awwaalan dachee keessatti awwaalan bakkatti gama olii sanii isin garsiisa bakkatti awwaalan achi keessaa hin baate. Qawwee turte wanni tun gaafa. Qawwee. Qawwee yeroo sanii. Ni ulfaate. Qawwee tunis qawwee takka tunis qawwee takka. Qawwee gosa gosa. Sheekanii beektanii. Wajjira. Kuni meeshuma biyya keenyaati. Kuni meeshaa aadaa keenyaati. Kun kaasa, kun wantammaa wisaasa haraataa, kun buchuma, tuni suni bure, suni bure, tuni suni bure, tuni immoo ciicoo, ciicoon tana laa ciicoo. Sun bure. Tuni boorsa maali boraatii? Mataa jala kaata. Tanama zamana kanaas dhufte moo dur jirti? Kuni zabanaayi kan maati kan ammayyaati hawaasa keenyaati jechuudha. Kan rabbi uume kun. Kan manguddoo keenyaati. Innaa. Kunoo maali? Kan. Suni kan salaalee gartee ugii huccuu dhawan. Huccuu dhawan salaaleen huccuu itti dhoytu. Kunoo meeshaan aadaallee ta addaa ni jira. Ni qollo. Ishi haa ni qollo faami. Amma asiin qoy ni qollo. Qollofaatiin deema. Alli cufaa alli banaame. Kuno. Sheekha gaalaa kunoo dallaa suduuda kanaan laala amma dallayni tokkoffaa kana ji. Lammaffaa kana. Amma dallaa kana wanni lama godhanii maal seetan? Manni kuni. Laala amma manni kuni haqaan isinitti hima. Mana mootii jedhaniiti kan ijaaran yeruma sanuu. Mana mootii isin ijaarra mootii Oromooti amantii musliimaa kana babal'isuuf yaalii godhu. Akkam gooneeti mana mootii kana ijaarraa jedhaniiti wal mari'atan. Damiinnan garaaddan warri abbootii lafaa jechuudha. Abbaan Jimmaatii fi Dajjaashmaay Goobanaati. Xilaawun Mogos. Isaan kun gorsoota Haayile Sillaaseeti. Biyya kamtu ammoo ka dhiyaana dhiyeessuuf Waldamaaraam ka jedhamu Iyyaasuu ka dhiyaatu. Malee kun ittiin dhiyaatu. Haa ta'u malee immoo mana mootii isin ijaarra mootii Oromooti. Akkam gooneen mana ijaarraa. Yeroo san qaroomni jiru biyya keessa. Kara'ee lama qabu takka kenna. Hagaala lama qabu tokko kenna. Jiboota lama qabu tokko hirmaannaa uummataati kana kajaar. Haala sanitti mootiin keenya kan nu dhufu jennee jennii gabareen maali zoonii zooniirraa walitti qaba wuli horii. Ammoo hoggii jaaranii xumuranii irraa fixan Iyyaasuun akkatti harka walii hidhamee dhufa. Haboo hoggii akka mootiin keenya walii hidhamee dhufaa amantii musliimaa kana babal'isuuf deemu. Aboo innummaan kun ba'u malee jedhaniiti walii biitti diina taatu. Haala sanitti Haayile Sillaaseen Addis Ababa galee jedheefa. Addis Ababatti. Eegas booda bakka eegas booda Iyyaasuun hoggii bara 1928tti as keessaa baasan. Sababa Xaaliyaan Addis Ababaa seene. Baasaniiti ajjeesan. Osoo ajjeesuu baatanii silaa biitti tun silaa bilisoomteefi akkuma inni jeetti ammallee nafne maskiinni bakka jirutti Babal'achaa jira jechuudha. Dallaa kana yeroo ijaaramee waan isin amma nuuf Amma dallaa kana yeroo ijaaran maali? Uummata sobanii ijaaran jechuudha. Uummata sobaniiti gaala, jiboota, reedha kana walitti qabuudhaan sobaanii uummatni ijaaruu eegale. Maali wanti eenyu Haayila goggoge eenyu Abbaannaa Jimmaa kun gabbayeeti marxootti maallaqa caalaa naqateeti facaasaaf abbuma humnaa fudhata gaafa sana. Abbaa humnaa. Facaasaaf ijaan ni facaasaniif himi abbuma humnaa fudhata. Maaliin si godha duuba ja'an humna hin qabne haala sanitti duuba yeroo san gabrummaan guddoo gabrummaan gartee gaxaanaa yeroo san jirtu jechuu barbaadeeti. Innaa maali har'a namuu qaroomee waan jiruuf alhamdulillah jennaa tanallee rabbi galanni haa ga'u. Innaa Fitawaarii Tasammaa Buneetii fi Teediroos Iyyaasuu kun wajjin hidhaman. Wajjin as keessatti hidhaman. Yeroo Fitawaariin kun barreessaa isaati. Mucaa Teediroos kun mucaa xiqqishaa burtukaana fakkaatu. Kan masgiida deddeebi'ee salaatu as keessaa baasanii ajjeesan. Ajjeesiisa Haayile Sillaasee. Haala sanitti akka ifdireetii gaafa du'u ati immoo biyyaaf jecha takka silxaanaaf jecha kan ajjeeftu taate silxaana dhiigaan bitadhu jeen. Ana immoo aananiin bita jeen biyya Itoophiyaa jeen. Haala sanitti osoo jeesuu baadhee jee jana Haayile Sillaasee. Ajii. Hoottaa suuta. Amma mannaafashaa seenuu jira beekaa gaaf mannaafashaa mannaafashaa isaa. Mannaafashaa isaa seenuu jira. Kunoo sheeka gaalaal mee rabbi sodaadhu kanaan hidhamala. Ilmoon namaa kuni kanaan hidhamala gaafata. Laa kunoo dachii keessaa baafne laa gaa sheeka bineensa kan laa kanaan hidhamala gabrummaan bara gabrummaa gabrummaa ajaa'ibaa laa. Laa isa kanaan hidhameeti ilmi namaa kanaan hidhamee naannawa laa. Kanaan hidhamee miira hidhamee laa kan amma barbaachisaa laa isa kan rabbii jaa. Laa abbaan fedhe laa abbaan fedhe. Bar laa kanaan kanaan laal kanaan hidhameeti mee ilmi namaa kun kanaan hidhameeti wulii naannaa mooraa keessa yoo yoo kana kan dadhabu taate amma wulii akkanatti harka maratee dhaabbata. Hadaraa biddeenaa jedhaniin biddeenaan kadhatan yoo biddeena fudhate guyyaa guutuu ni oola yoggii ta'an bada gabritti jee yoo ijatti baase dafaatiin maas mana dachii jala mana qillee lukkuu soogidda waan akka aannaniitiin ijaaramee jira kabira gana dhayina. Suninuu mana azaabaa fakkaata. Mana azaabni keessatti wanta ta'e. Naa maali ilmi namaa kanaan hidhamaa jechuudha. Miila hidhamee hoggii naannoo. Karaa bakkuma takkatti guutuu jechuudha. Bakkuma takkatti. Kaan shorriisaa deeman. Mooraa keessa. Kan dallayni laa dallayni kuni wanta ta'e kana harkisaa deema laa. Laa abbaan fedhen kaasu barkan. Abbaan fedhen kaasu. Innaa kana fakkaataa dhiifama. Kuni mana maalii jette kun? Kuni mannaafashaasaati. What? Suuta. Suuta. Laal amma gaa. Bakki tun bakka ibiddaa ture gaamma. Bakka ibiddaati laa. Laa amma bakka ibiddaati. Xiqqishoo hurka qabdi bakka tanarra taa'eeti amma gurbaan kun bakka tanarra taa'eeti ibiddoo eeffata gaashee kala. Haa ta'u malee immoo gama duubaati barbanni gama duubaati gabrichi gama duubaa jira. Inni as taa'ee oowwa qofaa gamana dhufa laa oowwa. Oowwaa gamana dhufaa amma kun mana aaraati laa aarii kana keessa ol dabre. Waliin qunnaman aaraan gizee qorraa hamlee fi naasee jechuudha. Kun shaklaadha akkuma jirutti hedduu wanti gadi hin seene. Amma oowwa qofaa gamana dhufa malee Ibidda kan shidamu achitti. Ibiddi kan shidamu gama duubaati. Inni Iyyaasuun keenya asirra taa'ee ibidda ho'ifata. Kursii durii matan tanarra taa'ee ibidda ho'ifata jechuudha. Asii dabree bishaan qabdi. Asii dabree immoo olii akkam godha iyyuu hammaa ta'e kun immoo mana qaamatti dhiqatu dheeraan kun mana qaamatti dhiqatu mana dhaabbataan itti hidhamu jechuudha. Dhaabbataan achitti hidhamaa jechuudha. Hanga daqiiqaa 5 takka hidhama. Tuntaan irra kursii irra taa'u. Tuni kan kursii irra taa'u. Kursii tanarra taa'eeti ni afarsaaf. Iyyaasuun ammoo asirra taa'eeti gabricha Haayile Sillaasee naan bobeessitu ijaan yaa gooftaa kiyyaaniin bobeessaa jechi ifirraa laalaati. Hooyi qixa wayii takka sodaatanii bara. Mootiidha. Kursii kana matuma isaatti irra taa'amu. Nama biraa cinaan ta'a. Matuma ofiitti irra taa'a. Mataa isaatti irra taa'a. Ammas guddaadha. Ijji isaa ija loonii geessi. Kursii kana matuma isaatti guddaa mire. Matuma isaa guutu. Nama lamanii fuutii bara kursiin jiru. Nam lamanii fuuti. Akkasii wanta hin jiru. Kun immoo mana qaamaati jenna. Mana qaamatti dhiqatan. Qaamatti dhiqatu Iyyaasuun. Guddaadha moo? Shaaworii mandaa gubbaa fuudhee kan jiru. Bishaan fudhatanii itti dhiqatan jechuudha. Amma laal sheeka koo gaa yeroo san roottoo guddoo jira. Gaashireetu guure fuudhe amma fuula dura jira. Fidaa jechuu jira bara aadaa fi turizimii tanaa akka hin qabne malee amma meeshaa akkuma jirutti gaashiree uummata gaashiree hamma dura santu guure. Amma ala jira roottoon sun roottoo qaamatti dhiqatan. Haa ta'u malee immoo bakka kanaani qaawni jira xiqqishaan tokko qooyi booda isiniin galti. Laal bishaan bakka tanaani qaawni jira eewwa asiini qaawni asiin ala ba'a qooyi nuu alaan isiniin galsiisa ta'u guddoo jira. Innaa bakki kun ammaas daawwitti tureera. Daawwitti. Namichi kun gaafa qaama dhiqate as daawwitii jira. Kuni daawwitii kun immoo filaa jira bakka sana. Filaa filateeti yoo gammachuu qabaate qofa akkasi filata. Yoggii ta'an akkanuma dhaabbata wulii gurraattome. Asii fuudhanii wulii eessa geessan mana dachii jalaa geessan fila. Akkatti hidhame haattiin hadaabaatiin hidhameeti bara yeroo sana. Hadaabaatiin hidhame ni guuran malee hadaabaa jira. Innaa ulii eessa dhaqa asii fuudhanii ulii mana dachii jalaa dhaqa ulii mana dhimaa mana killee lukkuu soogidda waan akka aannanii sodaadhaa fi soogidda godhan. Isa kana maal wanni as fidaniif tokko biyya qabbanooytu hallayyaa marfamte jedhanii. Sodaa. Inni qabbantee haa goggoysituu yaadiyyooti haana biyya na fidan jechuudha. Gaara mul'ata. Maandisni warri mana kana jaare kun nama biyya keessaatti alaa. Laal amma maandisni yeroo san jaare Ingilishii fi Xaaliyaanii, Faransaayii, Turkii, Yaman. Yaman kun Yaman maali yeroo akkam godhan seet takaartaa kaafte immoo Armaaniyaa biitti. Ameeliyaa jedhamti maqaan isii. Armaaniyaa biitti maqaan isii Ameeliyaa. Gina immoo Armaaniyaa biitti biitti Armaaniyaa irraa dhufte. Kaartaan isaa 5000 kaalimeetirii jechuun kaalimeetira 5000. Dachiin tun. Dachiin tun 5000 irratti ijaaran jechuudha. Akka waliigalaatti 5000 irratti ijaaran. Fiichee ture. 25 irraa hanga 27 konyaa kana dhufe. Laalamaa ijaarama jalqabuun bara 1925 jalqaban. Hanga 27 manni kun xumuramaa jira. Bara 1928 immoo Xaaliyaan Addis Ababaatti seennaani halkan irraa zaa sagalee baasan jechuudha. Baasanii isa jeesan. Isa jeesanii halka amma haqabrii qote naama je. Isa eega jeesee Ingilishii dheeyse booda haqabrii qote naama. Ha isa jeese naama. Manguddoo seenaa ibsitu naama jechuun tokko tokko fixe Haile Sillaaseen. Eenyu seenaa bal'inaan isinii dabala. Hin beekamu amma maali? Haqabii qote osoo jiraate seenaa nu dabala. Ka isa ajjeese hoo seenaa nu dabala. Magaalaa dhiiraa irraa hanga funyaan haraatti kan awwaalame isaan kan. Daawwees qotan. Amma amma hin beekamne. Amma maali tokko bakka baarzaafiiti imma shakkiin guddoon bakka baarzaafii guddoo abbaannaa dhaabee jiran baarzaafii. Isa abbaannaa kam godhe maaliif baarzaafii dhaabdaa na duubaa jechuu irratti funyaan haraatti jeessa. Maaliif irra dhaabdaa? Tokkommoo guddaan bakka baarzaafii tana jedhe. Lamada mana mariiti gana dhaquu teenyuma. Ilmoo ni qaba innoo. Buufne wali buusanii mana kan inni tolchan. Mannaafashaa keessa naannawaa jirra gaashee kunoo mannaafashaa isaa. Amma kana mannaafashaa keessa naannawaa jirra yeroo san Ingilishii fi Xaaliyaanii kana kana ijaare Yaman irraa dhufaniit guddatee kan ijaaran. Akkuma qabii. Akkatti irra bareedu. Amma gaa kun ilaal yeroo san laal kanaanii laal haada yeroo sanii haada haada jechuudha. Amma gaalaa haa jennu malee gaa katabbi amma barbaachisaan kana laal giidii giidiidha kun. Amma Amaaranya yoo taate 1915 ja'a. Ha gubbaarra Maskaram jeeti Baqadaamaawii Haayile Sillaasee Nugusa Nagasti jechuun akka muummicha ministeeraa ilaalama. Tizaaz ja'a ajaja yetasaarraa kan itti dalagame. Kan itti dalagame. Ammoo bara 1915tti ajaja Haayile Sillaasee kenname la. Ajaja Haayile Sillaasee. Eega xumuree boodaayi manni xumurame boodaayi ajaja mucayyoon gubbaarra katabde. Tana ta katabde Armaaniyaa. Ameeriyaa tajamtu san jechuudha. እና hangas takkatti hojjetalaa jirri. Baqadaamaawii jela muumicha jechuudha. Haayile Sillaasee Nugusa Nagasti je. Tizaaz ajaja yetasaarraa jala. Kan itti dalagan. Ajaja isaatiin ijaarame malee. Ajaja isaatiin ijaarame. Sibirtoon tunis tanuma yeroo saniiti gaa. Qorqorruma godhan. Akka shugguxiitti qorqorroo godhaniif. Maxxana maxxana kuni shara achiin isin garsiisa. Shara. Amma waa gabbu'a suuta gabbu'i. Laal amma as gubbaa qorqorroo irraa kaase irra deemna. Bakka tan amma laal kuni kan kaartaatti taphatu. Kaartaa yeroo san kaartaa waayyuu guutaniif sila asitti kaartaa taphata achitti immoo kitaaba dubbisa. Kitaaba dubbisa sheekh achitti asii fuudhanii wulii gizee kitaaba asitti wanta kitaaba achi dubbisa. Kun ammoo kaartaa taphata wulii poolisoota wajji kaartaa taphachiisan. Yoo garteeti waan dhuguuf taatus dhiyeessaniitii fi qopheessaniif waayyuu. Achiin booda wulii as yoo fuula guure arma gadi seena wulii dakatan la. Mana dhimaa kana hayse. Mana dhimaa kana. Kana la manni dhimaa kan itti dhimaan gurbaa. Kana la manni. Ibsi laa mana dhimaa kana gaa. Amma gaa oloon isaa meetira 2.5 Iyyaasuun meetira 2.5 ta'eeti akka akka gajjuu ta'a gurbaan. Akka gajjaa bishaanii fi alangaatti facaasan. Yoo gammachuu kan qabaatu taanaan irraa hiikan. Irraa hiikaniiti ulii ol seena mana bultiitti ol seena jechuudha. Akkanumatti ol seena lafa. Kun ammoo mana hirribaati mana bultiisaa. As bula gaalaa cinqameeti gaa asitti. Amma gaa sheeka koo algaan isaa achirraa qabeeti hangachii dhaqa. Dheeraa dhagaa meetira 2. Armaa gad algaa. Armaa ol ammoo mata. Yoo ol jee kanaan mataa dhawa. Yoo gad jee algaa dhawa. Rakkatee ulii as keessa cinqamee bula. Mana kana keessatti Amma rakkate. meeqa fixe as keessa kanatti? Amma hoggaa 3 fixe. Amma 3 fixe. Amma 3 boodaan eegasii Xaaliyaan seennaan ni jeesan halkan irraa isaa 9tti jeesan. Amma mucaan bar ijoollummaa urmii 12 moo 13tti silxaana qabate. 13 hanga 16 bulche yeruma sana. 13 hanga 16. Amma Iyyaasuun kun Minilik kun aatu jechuun akaakoo. Akkas. Ilma dhiiraa dhaalaa waan hin qabneef zawdiituuf kenne Minilikuu.